waaqayyoome akkuma jirutti tokkicha ilmasaa Yesuus irraan ofiisaa mul'isa. Toleen jettu tole itti fufi. Dubbii isaa isa humna qabeessaanis waan uumame hundumaa ni baata. Tin shakkiin atis bidiruu dubbii waaqaatiin baatamtee bubbee gidiraa fi du'aa kuttee ni ceeta. Maaliif sodaannare ilmi waaqaa Yesuus ifatee bubbicha gabnurraa godha. Utuu gooftaa qabnu hin sodaannu. Warri waaqayyoon abdiidhaan eeggatan humni isaaniin haareffamaati. Jabaadhaa. Waaqayyo humna keenya. Inni warra isa amanatanii humna isaa isa safara malee guddaa fi jabaadhaan ni gargaara. Waaqayyo guddaadha. Inni mar'ataarra torbaan qabaarra aangoo diinaa hundumaarra sajjachuu akka dandeessaniif gooftummaa isiniif kenneera. Maal eegdaree? Ifni kee dhufeera. Ulfinni waaqayyoo siif ba'eera. Yesuusitti amani. Hojii seexanaa diiguudhaaf inni mul'ate Yesuus diina lubbuu fi foon kee mancaase ulfina fi surraa sitti haa uwwisu.